Simaa dhaggeeffadhu sittan hima. Namni Dhaggeeffadhu maqaa isaanii waama. Dhaggeeffadhu Ibsaa, afaan qabi. Inaal shakila kalbi. Ibsaa Geebseessi. Mukitti. Ibsaa, Beekaa, Beekaa Shaa Beekis. Caalaa, Boonaa, Baacaa, kanan biraa Girmaa, Baacaa kanan biraa. Dabalee. Baacaa warra nu hin Dabalee. beekne. Soran, warri kun warra nu hin beeknedha. Baay'eedha Isheen isaan waamaa kan. kun warra nu hin beeknedha. Baay'eedha, baay'eedha, baay'eedha garuu. Yoonii baga issay Baay'eedha. issay Eenyu issay eenyu haa issay ta'u kan baga biraa. baga Amma baga sooree afaan koo kee anifati qabda. wal lollu dhaggeeffadhu amma wal lollu maal goona beekte? Atis akka barbaadde sooleenis akka No, no, barbaadde no, taate. no, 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 Dhume no, no, no. dubbiin bakka. Dhaggeeffadhu. Hinaaffaa tokkoo Naannoo keessa akka ani barbaadeen hin jiru lammaan kee yoo walitti araaramta amma akka Roon barbaadde fataa jedha barbaadde gammachis. biyyoo walitti. gahe gahe gahe. Roon Dhaggeeffadhu fataa lola. Takka uummata qashtii uummata jaalalaa warra jirta nama 1100 jira miti. Anaa dhimma soolaniif jedhee hiriyoota soolan walitti qabee mana kiyyatti soolaniin dhiphisee akkasitti hiriyoota isaa fuulduratti ijatti baasee akkas godhee beeku wayii argitanii beektu. Hiikaan Waa'ee seenaa hiriyaa situ fide ijoollee kana waa'ee situ seenaa kaleessaa seenaa waan darbe kun kaleessa ati dheengadda barniitii nan hin beekne wal gashitee koo jaalallee kiyyettee sirba oola oola feertu bar ani koo laphee gaarii hajan qabuuf jaalaltaa jana bira jirtuufan dhiifama sii godhe bar dhufeetoo hiriyoota kiyya dhaga'ee dhiisi waan hunda jedhanii waan siin ata karee kana goote siin jedhe waa'ee kaleessitti haasa'an anarra ati atirree kaleessa bar kan akkas goote intala saffiddee daa'ima qabna maal maal jettee too kan odeessitanii sirbaan odoo na waliin jirtu maaltu itti dhaga'ama sooretti jettee osoo hin yaadin sirba teessee sirbitee fi micoodhanillee sirba kana affeeri jettaanii kan turte barsii kana bira darbee tanan kan inni irra dhiifama sii godhee si faana taa'ee haasa'u. Waan dheengadda ta'e waan waggaa guutuudhaa fi kan ibsaan shufeera kiyya ture waa'ee isaa amma kaastee akka haaratti dubbachuun kee faayidaa qaba jedhee hin yaadu. Mana ofii abbaatu tolfata shi namni namaan tolchu. Yooni fi barsiisan immoo waan isaan ol borcanii gadi borcanii bareessitee beekti. Yoonii raaskaadhi. Afaan qabi. Maqaa kabajaa. Maqaa kun Afaan qabi. hin hir'isin maqaa koo. Afaan qabi. Malaaxaa qaba afaan. Naannoo Kana booda jechaadha soolan. Kana booda. narrabsiin yoonii narrabsiin si jedhe narrabsiin si jedha dubbate. Maali daasni wanta gaafoo Soorettiin ila si gabbarte si gabbarte si gabbarte si gabbarte sooretti amma garuu hin gahe argite hin gahe guyyaa dhumaa inni jettee si sodaachisu hin jiru yeroo maran balleessa dhiifama sii godhe yeroo maran balleessa dhiifama sii godhe yeroo maran hin Naan godhi jijjiirama hin barbaadu bakka naan godhi Anuu siin godhu dhaggeeffadhu. qilee lixuu dandeessa ilaala qilee Qilee ati jaqajaqamaa mataatiin qilee seeni. soore Nan soore laallatu soore waa'een kee. soore soore Sigale? bakka. Soolan Qilee mataatiin boolla oo barbaadde boollatti qilee seeni. Nan Taragaagee laallatu. bakka soolan soolan Afaan taragaagee kee ati qabii qabi afaan kee. taragaagee soolan dhugaa waaqayyo taragaagee Sigale? naarsaa artama. Ani dhaggeeffadhu. Ani Qawween utuma gocha. qoruu dhiisee akka barbaadde gocha barbaade gochaa oole ani ilmoo dhiiraati sii galee. Sii galee. Uummata Dubartii- uummata as jala jirtan dhaggeeffadha. Ani waan takka bichaa dhaamuun dhufeen. Obboleessa keenya soolan taragaagee xiqqoo. Bishaan qorraa wasa bira jiraate addarra kaayyadhu. Obboleettiin keenyi sooleeni soorettiin ani yaa'u namni har'aa boru sirrataa fooyya'uu danda'a gorsuu yoo namni gorsee gorsa namaa fudhatee sirra ittumayyuu cabarbaraa jirti. Mucaan hiikaa jedhamu kuni takka roomii fuudha, takka ayinee fuudha, takka soorettii Si fuudheera. fuudha. Si fuudheera. Ufii ufi annaan galle mucaan sun ufii isaayyuu mana hin qabu makiinaa keessa taa'a yeroo mara eessa jiraachisa uummata kana? Qoy Naagaaf. Hannaan galle jecha hannaa soorettiin yeroo baay'ee jecha akka obboleessaatti yeroo baay'ee irra deddeebi'ee sitti meera. Dhiisii sin baasu. Thank you. Waan namni si jedhu hundi si goyyomsuu Mana danda'a. qaba. Nam tokko sobee intini si jedhe intini keessa si buusu. Mucaan mana qaba qabu hin kan salphan. Innaa kanaaf ammana keessan diigaa jiru jeedala hoolaa keessa ciisee mucaa hiikaa jedhamu kana. Isaaf immoo Qawwee. Hiikaanii amma maaliif as taa'an amma ishee fuutee jirtiimi? Ittaan hima qawweef hin galle qawwee maal akka ta'e beektaa? Ibsaanii kanaan dura jechuudha soolanii fi sooretti wal hin beekin shufeerii soorettii ture. Shufeerii maali? Shufeerii Shufeerii isa kam? soorettii ture. Shufeerii soorettii ture. Sila maal Isa kamiin jee? Qorqoqooti. Shufeerii isa kam? Gaaffii qaba. Sila maal jettee sila maal jette? Isa Ati lamaa jedhe. Abbaa manaa ishee ture. Abbaa manaa ishee ture. Shufeerii, no, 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 shufeerii isa kam? Shufeerii adda baasi. Amma miti, dur sooretti soolanii waliin beekan. So innaa nuun immoo giruuppii keenyadha, obbolaadha miti, akkuma soolanii fi soorettii wal biratti jaallannu, lamman isaanii wal biratti jaallannaa, soddaa jennatu. Innaa dhufee amma soddaa durii akkamii naan jedhe, na dubbisee, achi na dubbisee. Innaa maaf soddaa jettaanii naan jennaanii, kana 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 turee, shufeerii koo turee jette sooretti. Achi isa booddee soolan immoo akkamittiinitu ana irratti nama adda biraa janajjanta minaamin jedhe. Soolan ati kanaan duraa haadha manaa baay'ee qabda turte miti. Abbaa manaa ishee isa kanaan duraa maal gootati? Hin qabu, haadha manaa baay'ee maaliin qaba? Anchi TikTok irra taayaa faana haasa'u. Kunis kan TikTokiidha kaa. Kunis kan TikTokiidha qoyi. Callistee maqaan balleessu Yeroo soolanii. dubbatiin ibboo yoonii zimmadhati immoo hangubiin achi isa booddee kee qawwe maal akkan jedheen beekta, jireenya darbedha, yoo amma sirratti cheat goote malee isa darbe laaltee mucaan lolii jedheen, na dhaga'uu ni dide. Ibsaan kun Dhaggeeffadhu. No, no, no. No, no. Qoy, qoy, sola gaaffii tokko sin gaafa. Gaafa jaalalatti galtanii namoota kana kana faanan tureera. Backgroundiin kee kana fakkaata. Duubaan nama akkas akkasii faanan ture, garuu sababa kana kana adda baanee jira jettee sitti meera namni sun. Gaafa Hanga kana sitti himnetti amma namni 1200 bakka hin gaafanne mini ee soolmo. Sola ni gaafa. Okay, hin gaafanne. Aannan itti mikaati. Aannan himaa callistaa itti miree akka isheen itti himte wanti. Naa qabaa ufee ufee ufee. Itti maan jiru soolanii dhaggeeffa indaaniyyuu itti himteetti, itti himteetti. Yaa. Ibsaa wajjin akka turan itti himteetti, beeka ibsaanii akka soorettii, shubeerii soorettii ture soolanii jechuudha. Amma barsiisaa fi yooniitu ajjaa anjaa gaafa isaan kaasanii mucaatti bulluqee amala isaa beekta, gowwaadha, hoolaadha, waan namni jedhe fudhata. Intalitti luqqaatuu nana kottu guyyaa buuftitti ani jaalala dhaggeeffadhu. Jaalalaaf jedhee. Wanti maal kosii fedhanii bakka mana keetii mana. Dhaggeeffadhu. Jaalalaaf jedhee sanani hoolaa isheef ta'u. Uummata kana kabajeenni ani waan hundumaa isheef irra darbu erga gowwummaa isinitti fakkaate qilee seenaa ishee faana atillee jechuudha. Si galee? No. Qilee. Akkas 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 Si galee? Dhiirri kutatee. Soolan, soolan, no, dhaggeeffadhu, soolan. Amma taraanan kodhamni wanti lij qorrata, wanti lij qorrata mooraalii sii taarsumanii booddees jala deebi'anii si jalaa fudhachuu fedhu. Kanaaf eenyu abbaa ishee dhageenyatti ati. Nafsi abbaa kee haa fudhatanii, haa fudhatan. Maaliif fudhatu? Maaliif obboleessi koo bakka Abbaan manaa saadha manaa hafuutu. itti argateera bakka. Ani la. Ela soolan. Durba meeqa jira? Soolan. Kanaafiyyuu sooreyyii Amma sooretti dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Nama isheef ta'u qofa argattu malee haa fudhatu abbaan barbaade. Soorettiin Amma aannanee fi sooretti waan nurraa dhaabuu qaban jechuudha isa jalqaba. Amma isheenis buufuu keessatti. Respect, yaa, respect wanti jedhamu jira. Soolaniin respect gochuu qabdu bakka. Goo ati maqaa afaan respect maali? Maanni qoy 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 qoy, dhaggeeffadhu. Aannaneen dhuftee ammati mucaatiin gowwaadha akkasiidha jetti, mucaan jaallateedha, jaalala dheedheesim jedhee taa'ee ishee eegaa jira bar. Isheen immoo kunoo karaa gara garaa baatee. Akka akkam bishaan tabbasee ishee nyaachisuun beektu ijoolleen bara. Soolan jennaan gowwaan keetti fakkaatee afaan baddas jedhe. Amma barbaade. Lammaffaa soorettiitti waa dubbachuu barbaadeen ture. Soolaniin keessee maanni ishee dhiira gara biraatiin maddiin keen bareeda, chestiin keen bareeda. Maaloodha waan akkasii? Baga Hin jedhe ta'u waan akkasii. soo Hin ta'u. satu jedhaa ole satu jedhi jedhee rakkoo qabu jedheen. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, waan akkasii dhaabuu qabdi. Inde? Dhaggeeffadhu. Laa aannani. Amma koo dhaggeeffadhaa meelaa. Ana caalaa isheetu qannaa, isheetu bobaasii galee gaafa naan durba faana haasu. Isheen gaafa durba dhiira faana haasofte ani callisee bira darba sii galee. Akka nama nageenyee callisee bira darba. Gaafa ani durba tokko faana maqaama bareechee waamerree rifeensi isheerraa buqqa'uuf kaasii galee. Ani amma walloluu har'aa boru walloluu keenyarra gaafa wal fuune wal fuunaami. Sooreenis akka barbaade, sooleenis akka barbaade haa ta'uun jedhe bakka. Amma kuni baqee si galee, kana booda ani sooreen ibsaa faana, sooreen eenyu faana, sooreen qabexxarsoo faana nan ilaallatu ana si galee. Yoonii faana, yoonii faanas jedhe. Inni ilaalu. Amma tokko kan jechaa jiru maal beektaa? Ila. Yooniyyee faanis. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Amma inda'um yooniyyee. Sii ta'a taanaan ati seen bakka ani ba'ee Maaloodha wanta soolaniif hin taane hin ta'u jettu tokko akkamittiin immoo siif ta'a? Akkamittiin anaaf ta'a? Simoo soolaniif hin ta'u ta'a. Soolanii jaalalli gadi qabee irra deemennaani hoolaa jabbii minaamin jette. Atis disrespectii gootaa soorettinis akkuma kana gochaa oolte. Isin lamaan Isa sinitti goo itti taphattan na mucaatti kanaaf. Aha, ammas gowwaadhatti Anchi taphatan. eewudhaa namni natti taphatu ani ani Warra kana kaa'uu ammoo isaanii dhageessa waan dhugaa kan hin taane. Dhugaa suukaa jaa dhugaa isaanii waan dhugaa namni dhugaa gaafa haasa'e dhugaa isaanii dhageessa sii galee. Siin garuu atu maal jette amma silaannen soddaa jette deebiste immoo maalidha eenyuun soddaa jette jennaan dura sooree faana abbaa manaa fi haadha manaa turanii tiiktookii kanarratti jette. Soddaa durii jedhe Tiiktookii yaa soddaa duree jechaan hin ture durumaayyuu nan jedhaan. So kanaafiyyuu ibsaarraa sooleen seentee sooleerraa immoo hiikanaa seentu yookaan yooniinaa seentu yookaan namni biraa seentu bakka sooleen amma nama kabajamtu nama jaallatamtu qofaatti fidataa allaqa. Tolan, Roomiin waa nagaa si gaafachuuf itti giiftiidhaani. Ati kana booda firiidha. Fataa jedhii nama kamiin illee nagaa inni lafa nama ishee akkasii si ilaalte libbii ishee akkas bareeddu. Hiikaa Isa kana akkasii hiikaa kana rabbiin hojii kee siif haa kennu.